Hey guys, tureen jira nan beekaa garuu gaafii biraa kun aptitude isinii fidee dhufee jira jechuudha. Barnoonni kilaasiin xiqqoo biizii waan na godhuufin sin jala fagaadhee kana booda yeroo gabaabaa keessatti viidiyoo isinii galakkisuudhaaf nan yaala. Kanoo gaafin inni jalqabaa akkas jedha yeroo keessan hin gubu. Which of the following number pair is different from the other in the group jedha. Gaafin akkasii aptitude irratti yeroo baay'ee dhufaa jechuudha. Kanaaf patternii isaa hubachuu qabdu isinii galuu qaba. Maal jedhama wanti problemin kuni number per problem jedhama jechuudha. Number per problem jedhama. Fakkeenyota lama tokko gaafii kana osoo hojjetin dura fakkeenyota lama tokko isinii kennetan akka salphumatti patternii isaa hubattan sin taasisuuf yaala jechuudha. Inni jalqaba fakkeenyamma example yoo ilaallu let's say pairin akkasii osoo jiraate fakkeenyaaf A irratti 2 fi 4 B irratti gaafii kana miti beekaa fakkeenya biraan hojjechaa jira 3 fi 9 C irratti 4 fi 16 D irratti 5 fi 28 amma gaafii kana which pair is different osoo jedhee isinii dhufe patternii isaa laaluu qabdu jechuudha. Always yookaan hiramee yookaan baay'atee yookaan cubin isaa yookaan square isaa yookaan square root isaa kan sadeenii wal fakkaate tokko keessa adda ta'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana osoo laalle 2 square-ni 4 ta'a jechuudha. Asittis 3 square-ni 9 ta'a jechuudha. Asittis 4 square-ni 16 ta'a jechuudha. Kan kana ammoo yoo laalle 5 square fi 28 gidduu hariiroon sirriin hin jiru jechuudha. Which is 5 square 25 ta'a miti 28 ta'u. Kanaaf which one is difference kanadha jechuudha deebii kan ta'u. Maaliif hariiroon isaanii kan kana hundumaa jechuudha. The first square result will be the next number jedhama jechuudha. I hope isinii galeera. Amma immoo fakkeenya tokkoon itti isinii dabala jechuudha. Gaafii osoo hojjetan dura fakkeenyaaf amma A irratti 10 fi 7 osoo isinii kennee peerii B irratti 6 fi 3 osoo isinii kennee C irratti 5 fi 2 osoo isinii kennee D irratti 11 fi 7 osoo isinii kennee relationshipin isaanii maalidha yookaan immoo which pair is difference osoo kan jedhu ta'e kanammoo let's say hir'isuudhaan laaluu qabdu jechuudha. 10 hir'isuu 7 meeqa ta'a 3 6 hir'isuu 3 meeqa ta'a 3 5 hir'isuu 2 meeqa ta'a 3 11 hir'isuu 7 meeqa ta'a 4 kanaaf kanatu differenceedha jechuudha. Kanaaf pair number problemin bifa kanaan furamaa jechuudha. Amma gara gaafii keenyatti deebina. Gaafiin keenya which one is different jedhame ture groupii keessa the following number pair is different from the other group jedhame ture. Amma patternii kanaan isinii galeera waan ta'eef asittiin barreessu asumattan hojjedha jechuudha salphumatti. Ida'uudhaan laala 3 ida'uu 5 8 6 ida'uu 2 8 7 ida'uu 1 8 7 ida'uu 3 10 jechuudha. Kanaaf which one is difference this one ta'a jechuudha gaafiin keenya. So kana fakkaata gaafiin inni tokkoffaan jechuudha. Gaafiin inni lammaffaa immoo gaafii kanadha. Which of the following number is different from the other in the group jedha. Gaafii ergammaatiin wal fakkaata garuu kun peerii miti jechuudha. Peerii miti. Gaafiiwwan akkasiitis akkamitti akka hojjettan fakkeenyota 2-3 tokko isinii kennitan gaafii kana solve goonaa jechuudha. Pause godhaatoo gaaficha ilaalaa duraan dursee osoo nani solve godhin ofii keessaniif solve gochuu yaalaa jechuudha. So gaafiiwwan irra deddeebi'anii dhufanidha waan ta'eef patternii gaafii akkasii beekuu hin qabdu jechuudha. Aptitude salphumatti dalaguu fi mee gaafii kana osoo hojjetin dura fakkeenya lamaan tokko hojjennu let's say amma fakkeenyaaf A irratti 22 B irratti 28 C irratti 24 D irratti 27 by the way 17 gaafiin kuni like jira gaafii biraa aptitude irratti jechuudha. Example nan isiniif hojjedhus gaafii biraati jechuudha. Kanaaf gaafii at least amma example lama yoo hojjedhe walumaa galatti gaafii 3 akkan isinii hojjedhetti yaaduu qabdu jechuudha. Akkasitti shaakaluu qabdu jechuudha. Like example kalaqame osoo hin taane entrance dhuma keessaa kan ba'e isiniif dalaga. So amma patterniiwwan kana yoo laallu inni kun salphaadha. 22 8 4 fi 17 akkasumatti ilaaltanii lakkoofsa evenidha jechuudha. Kun amma evenidha. Kunis evenidha.
kunis evenidha. Inni kun oddidha jechuudha. So adda kan ta'e isa kanadha jechuudha. Gaafiin salphumatti akkasitti deebistanii jiru. Gaafiiwwan biroo garuu amma ilaalla fakkeenya irratti hin deebi'anii jechuudha. Paaterniiwwan adda addaa qabu waan ta'eef sirriitti xiinxaltanii yaaduu qabdu jechuudha gaafiiwwan deebisuudhaaf. Amma fakkeenya gatti aanu ni ilaalla. Amma fakkeenya lammaffaan fakkeenyaaf A irratti 38 jedhee B irratti 49 jedhee C irratti 27 jedhee D irratti immoo 58 siniin jechuu danda'a jechuudha. Amma as biratti akka argamu even fi odd jechuun dandeessa. Maaliif 58 fi 38 evenidha, 49 fi 27 immoo oddidha jechuudha. Kanaaf even fi odd qixxee qaba waan ta'eef kana itti murteessuu dandeessu. Kanaaf paaternii biraa ilaaltu jechuudha. Fakkeenyaaf amma gaafiin kuni yaadattoota mana tokkee, mana kurnee, mana dhibbaa, mana kumaa jecha wantoota deemamantu jiru. Paaternii akkasiitis shaakaluu qabdu jechuudha. Waan shaakalliidhaan dhufuudha. Foormulaa wayitii miti. 8 manni tokkee unit nambariin 8. 3 da'u meeqati? 8 is equal to 3 da'u konstaantii wayii yaada kan 8tti daameetu 8 nu kennu jechuudha. 5 jechuudha. 5 sagalama immoo manni tokkee 9 miti 9 4 ida'uu meeqati? 5ti jechuudha. 7 2 ida'uu meeqati? 5ti jechuudha. Unitiin kanaa meeqa? 8 as biratti barreessina. 8 5 ida'uu 3 jechuudha. Kanaaf amma paaterniin kanaa maalidha? Unit number jedhama yookaan manni tokkee keenya mana kurnee ida'uu konstaantii wayitii jechuudha. Konstaantiin sun maalidha? 5dha. Akka gaafii kanaatti 5 as bira dhufee garuu 5 ta'uu hin dandeenya. Unit numberiin yookaan manni tokkee keenya 8ti. As immoo 5tu jira. Manni kurnee 5 ida'uu 5 silaa 10 osoo ta'e hin ta'a garuu hin dhufne jechuudha. Kanaaf in this case gaafiin kuni lakkoofsi kun paaterniin isaa addadha jechuudha. Kanaaf waan akkasiitis yaaduu qabdu jechuudha. Squarein lakkoofsa wayii lakkoofsa kana dhufa. Cubein raadikaala keessa yoo gale akkasitti dhufa. Bifa kanaan waan adda ta'e wayiitu hojjetama jechuudha. Amma final example tokko isinii kenne gara gaafii keenyaatti itti deemna jechuudha. Let's say aan 42 baan 14 caan 28 daan 34 jechuudha. So gaafii kana maaltu adda godha? Hundi isaaniitu evenidha. Odd of keessaan qabanii unit number isaanii akka kanatti yoo hojjenne hojjetamuu hin danda'u. Kanaaf bifa biraa laallafee jechuudha. So solutionin lakkoofsa kana maal ta'a? Hunda isaanii 7 firtu jechuudha. 24 hiruu 7 qixxeetaa 6 lama 28 hiruu 7 4 34 hiruu 7 inni ramu jechuudha. Maal dhufa? Deesimaalii wayii dhufa jechuudha. Kanaaf addi maalidha? Hundi isaanii 7f ni ramu. Inni kun garuu 7f ni ramu. Kanaaf deebiinsa kana ta'a jechuudha. So amma gara kallattumaan gara gaafii keenya deemna. Aanii 37 baan 29 caan 17 daan 27 jechuudha. Ani gaafii kana yeroon jalqaba argu hundi isaanii 7 qabu. 29 ta'a deebiinsaan jedhe garuu akkasii miti jechuudha. Paaternii akkasitti hiika hin qabne wayii kennuuf hin qabdan jechuudha. 27 17 akkasii miti jechuudha. Just paaternii addaa ta'e odd, even, prime, composite number wantoota akkasiiti malee waan siilee akkasiiti miti jechuudha. Kan isin yaaduu qabdanii yaa 10 hin dabala. Kun immoo lakkoofsa addaa wayiiti jechuu hin dandeessu. Garuu intentionii isaanii akkaataan itti gaafatan akkasii miti waan ta'eef akkuma isaaniitti yoo deemne wayyaa jechuudha. 37 amma maaliidhaaf hiramuu danda'a? 1 fi 37 mataa isaatiif, 29 1 fi 29 mataa isaatiif, 17 1 fi 17 mataa isaatiif, 27 1 fi ni rama, 3 fi ni rama, 9 fi ni rama, 27 mataa isaatiif ni rama jechuudha. Maaliif 1 fi 27 3 fi 9 9 fi 3 27 1 jechuudha yoo hiramu. Kanaaf kun yaadattoota gaafii kanarra hojjennu irratti prime numberidha.
greater than 1 ta'e tokkoo fi mataa isaatiif fayyadamuu kan danda'udha jechuudha. All are prime numbers except this one. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a jechuudha. I hope gaaffii nan hojjechaa jirurraa akka fayyadamaa jirtan comment irratti naa barreessaa yoo isin fayyadaa jira ta'e itti fufeen isin hojjedha. Anlas immoo isin fayyadoo ta'e ani immoo hin dadhabu jechuudha. Waan yaada qabdan naa barreessaa. Herregas aga danda'ame isiniif hojjechuudhaaf ni yaala. So gaaffiiwwan akkasii commonidha jechuudha bara baraan nafanii which one is difference groupii kana waan akkasii irra deddeebi'aa shaakalaa jechuudha. Kan amma example afur itti siqu kan hojjennee jirra. Kana irratti hundooftanii gaaffiiwwan bara hedduu immoo isin shaakaluu qabdu jechuudha. Sirriitti shaakalaa jabaadhaa.